kitaaba kamirra jira maaliif baza haasoytu yoonii fi gartee sabqullisaan taate na duraa taate jii kootu namaa silaalu jira sheekaa keenya hin qaanyeessin kaa ummatuma Itoophiyaatu hin qaanyeessin sheekan kee hin qaanyeessin ergeef sagalee haa dhageeffatu nola. Hamza, mee waan dhibe tokkotu jira. Dhalli namaa tokko osoo sammuu qabu yoo qaamni tokko waan ta'e tokko fakkeenyaaf lama da'uu lamaa shantaa jedhee fassaree sheek Ibeduu shantaa jedhee fassaree jedhee akkamitti yaada? Fakkeenyaaf lama da'uu lamaa afur ta'u osoo ergu yoo qaamni ta'e tokko isa dura shari'aan tana fakkeessuu hin taatu. Shari'aa tanatti fakkeessan. Tafsiirri akkasuma qaba. No. Akka ati jettu kanaa miti yoo sirraa fagoodha kun ati dhaabbadhu qabdu. Fakkeenyaaf tafsiironni kana dura turan hundi isaa rakkina qabaa miti? Kameen? Tafsiironni hundi isaatu amma Hamzaan yaadee kaalkuleet godhee herregoonni hundi isaatu walitti galuu dinnaan yoo jedhaa jira miti? Hamzaan tafsiira tokko hin dinne tokko si galtee wanni inni jechuu jiru hadiis dubbiin tun akkamii sheek abaluu kana jee akkamii jechuu jira malee hadiisni sirrii miti kam jee tafsiirri sirrii miti kam jee tafsiirri quraana rabbiiti. Mee hayya haalaan salphaadha waa si gaafadha. Fakkeenyaaf Hamza kan inni dheengadda si gaafadhe waa'ee suuraa Baqraa san akkamitti fassartaati Mu'aaz? Amma dura bakka gaafii. Mee akkamitti natti himtamee fakkeenyaaf suuraa Alif Laam Miim dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi jedhu sanirraa mee naa fi kinatti himi akkamitti fassaraman sun? Qur'aanni kun mamiin qabu jechuudha namni barreessine jechuudha akkas jechuudha mirkaniidhaa jechuudha. Aandi wanni uletti wanni godhaan dhufu jechuudha akkas jechuudha. Hamza sirriidha Qur'aanni kun jechuudha. Laalakki Qur'aana jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Baqraa keessatti Alif Laam Miim jedhe. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقاجوا متقطوتا خاصي قولي أمتا جروبي وهيتي ذلك الكتاب كتاب نسان كتاب نخون ذلك جتون وان أتشجو سيقاتيل جرتي اسمي إشارة بإيدا بيتا Qur'aanni kun ammoo maali beektaa? Harkeetiin jira bareedduu baadiyyaa. Irreechi shirkiin qabu obboleettii. Tana anaa isinii himaatiti. Irreechi shirkii waan jedhamu qabu. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. قرآن مو هدى للناس.